amma namoonni mucayyoo kana ilaaltan maal jettu uumame deessetti moo hin deenye jettu. Rutiyyeen egaa guyyaarraa gara guyyaatti wantoonni ishee kuufisan wantoonni ishee dhiiban baay'ee yoo jiraatan iyyuu guyyaarraa gara guyyaatti garuu bareeddee miidiyaa kanarratti mul'achuudhaan beekamti jechuudha. Akkuma beekamu guyyaa kaleessaa foohaa jettee qabrarrit yeeni wuddi yeeni qoonjoo dhugaa rabbii kana bareeddee dhuftee jirti jechuudha. Ani maaliin deeggara beektu konfiidensii isheen deeggaraani dhugaa rabbii kana yoo balleessite balleessira jettee dubbatti yoon balleessine hin balleessine jetti. Amma guyyaa kaleessaa maaliif ifama gaafachuun barbaachisee akkasumas immoo alaamaa biraa qabdi je'amaa turte jechuudha. Rutiyyeen amala ishee keessatti yoo waa balleessite jiraatte lakki ani kana balleessira dogoggorri koo kanadha. Dogoggora koo kanaaf immoo ani nama kana ifama gaafachuun qaba jettee nama akkastiin of amansiisee ufeedha jechuudha. Egaa Abrahaamii fi Hermiin ifama isaanii yoo fudhatan yoo fudhachuu baatanis bakka Rutiyyee qabraarritiin ifama gaafatteetti waan ta'eef waan ishee gashuun jiru jechuudha. Akkuma argitanii guyyaa kaleessaa ifama jettee ni jirti garuu immoo Hermeellaan ifama sana hin fudhanne. Abrahaam garuu akkuma argitan ifama ishee fudhateera. Maaliifi laphee Ruutaa sirriitti beeka Abrahaam baay'izawwe. Ruutaan akka tonkoliin qabne wanti isheen gootu kun immoo jaalalaaf akka ta'e Abrahaam sirriitti xanaqqaqee beeka. Kanaaf akka inni yeroo isheen ifama jettu ifama ishee kan inni taqabbalu kanaafidha jechuudha. Akkuma argitan egaa ifama gaafattee inni fudhateera. Intalli immoo hin fudhanne wishimmitiin hin fudhanne jechuudha. Wishimmitiin ifaman barbaadu jetteetti. Haa ta'u malee egaa nuun gashuu nutiin kan nu galchuu Rutiyyee hordofuu Rutiyyee jabeessuu qofaadha. Kana booddee viidiyoo nama kan faana yoo uftee jajjabeessuunidha. Abrahaam jireenya ishee keessaa akka baastu bakka fataa jettee akka jiraattu qabrarritti akkasti bareeddii dhugaa rabbii kana argitanii amma nama da'ee ka'e fakkaatti maaloo dhugaa rabbii akka nama da'ee ka'e fakkaatti. Utuma inaaftu asiin inaafaniiti mucayyoon guyyaarraa gara guyyaatti bareeddeema mul'atti ka. Utuu namni hunduu ishee kuffisuudhaaf fasiini muka tuulu mucayyoon bareeddeema mul'atti ka. Nama garramu guys dhugaa rabbii kana nama garramu. Annaa Rutiyyee keenya jabaadhu siin jenna dhugaa rabbii kana ol bareeduu qabda. Li'uul kee wajjiniin gaafa uftummoo kana caalaa bareedda jechuudha. Maatii kee faana haadha kee abbaa kee obboloota kee faana gaafa isaan faana viidiyoo hojjettummoo kana caalaa bareedda dhugaa rabbii. Kanaafi Abrahaam jireenya kee keessaa baasiitii jireenya kee keessaa maatii kee galchiitii maatii kee wajjin jireenya kee jiraadhu. Maatii kee hamma sii ga'u wanti hin jiru jechuudha. Wanti kamiyyuu hamma maatii kee sii hin ga'u jechuudha. Kanaafi aamsa nuti qabnu Rutiyyeen badii ishee amante ifama gaafatteetti ifama ishee kan fudhatee yoo ifama fudhannes rakkoon qabu jetteetti bakka nutis kanumatti walii galleerraa dhugaa rabbii kana garuummoo iski ilaala badii Ruutaan qabduu fi badii Hermeellaan qabdu wal bira qabaa ilaala. Iski ammoo mucaan kun maaluma gootee namni maaliif ishee jibbaa dhugaa rabbii kana tidaarii koo sirreeffadha abbaa mucaa koo wajji walitti araaramna abbaa mucaa koo deebi'ee ofee ana wajjiniin ifama walii goonee waliin jiraanna jechuun ishee dogoggora. Namni koo kannatu dogoggoraa jee irratti duula. Bicha laayik godha waan ofeefiyyuu.